Harka kiyya nyaattee kana na goote irra. Amata meeqa jitumsee mee gara maal Harka kiyya nyaattee irra dhalaa abdii fi beektaa kanaa hojii. abdii jeeftee Harka kiyya nyaattee abdii jeeftee duraanuu zaman ammaa nama si nyaata. Si hojii nyaate si nyaata. Ajjeeftee Nama si hojii nyaate si nyaata. Dhala fiddee irra manatti. Qotaa xiyyaa dhala fiddee fi mukote yoonan si dhiise. Yoonan si dhiise. Yoonan jireenya hin tolleessin. Qotaa xiyyaa dhala fiddee fi dhala fiddee fi jireenyaan si golgoleessu ta'a. Yoonan jireenya sitti golgoleessin ani nyaata. Kabajaa teessinaaf Wadhusme intan nagadhiisa haa. Mana kiyya keessaan jaalladhiisi. Nagadhiisi sin jee kabajaa teetii sinaa sami hinusu hinusu intan naasisista mana kiyya keessan naasisista naasisista asuma dhuftee abbaan irra taata. Firummaa teessan naa sami deeyyee nageenye. Firummaa teetii bitaa diinaa sami dee. Deemu qofa mana keetii fuusi deebi. Mana kiyyatti fuusi mana keetii fuusi. Mana keetii fuusisi. Jireenya naa dadheessin siin karadha. Siin karadha jireenya naa dadheessin itee mana keetii fuusisi. Silaawu mana irraa fudhattee gurguraa jirreechi. Meeshaan fuudha. Meeshaan fudhadhaa. Mana yoo fete dhalaatti fuusi waliin gattaa. Ilmaan illee si fiisa. Ilmaan illee si fiisa. Meeshaa kee fudhadhee hin deemu. Kanaafuu na dhaggeeffatu. Muka kutee jira. Huccuu bituuf dhalaalee huccuu bituuf kanaas amma yaadumsa godhu yaala obbolee dubbii tan kilma takka feenu qaxitaa kanaas takka kilma takka. Meeshaa bituuf Huccuu bituuf yoo kutee kanaas amma kanaafuu addee xiyya kan sun yoo baatte hanti gootu baak deemee si nama. Sumni yoo baate ati maalumaa si naqa jireenya kiyya kana keessa maaltu si naqa? Jireenya Foon kee kanaan gammatuu irraa dhufu jirta. Hangaan mormaa jiraa jaarsaa jaartii jidduun seeru jeetin isaa jaalate jee wanni abbaan jaalate jee jiru dallu jeetin dhiisa. Ayyee Kanaafuu ammaan tana. Qophee. CPO na CPN isaa isin irraan darbe. Qopheetti jabaa. Garaatti qabbanaa'ini. Garaatti qabbanaan ammoo waan Qopheetti jabaa sun badde. Waan biraan barbaada. Waan akka Waan biraan barbaada. Ani maal godhu gaddi? Egaa meeshaa Akkana gaafa barbaadde eegale. Qophee isaan kana akkana gaafa qabadde. Meeshaa kiyyaan Gadi si baatu gasi baatu. Barbar meeshaa mana Maal kiyyaa. gasi keessa haata. Ay ammootummaa. Baantoo qabichaan baatee. Ammootummaa isin fidee fi Mootummaa mootummaa Mushaakala isin irra taa'e. Mushaakala isin irra taa'e. Meeshaa kiyyaan gurgurama. Meeshaa kiyyaan meeshaa kiyyaan dhalaa. Meeshaa kiyyaan dhalaa. Afata kiyyaan dhalaa fuudha. Deeggartoon fuudha naa inni kun. Shiita kana siin na qorqota. Mana kiyya na qorqota. Mana kiyya. Oo fedhe dhalaa. Dhalaa oo fuusuu fedhe. Farra shattanii fi mana isaanii sumaa fuudhe. Mana kiyya na fuusita. Garaa kiyya na guba. Haal garaan si guba. Garaan si guba. Haal garaan. Afatuma kiyya Ani isaa kabaji. Kabaji. Siin kabajaaf kabaji. Firummaa teessan irra hirriibaa. Hirriibaa haate. Ati hin qaama gurra ol galuu fi gurra ol galuu fi hagaggalu keessatti tamaam gaafa dhiirtii lafarraa dhabamtee dhalaan torba dhiira takka yoo san hin geenye akkamitti dhalaa mana fiddaa akkamitti ijoollee humaan beekne karaarraa ol qabdee siif siif deemi isin lameen isirraa hin dalagu ati maal hin fuudhin fi fuuta akkaa yaaddi hin fuune maal fuudhin maal fuudhin maal fuudhin isii fuusuun garaa na gubaan inni fuudhuudhaaf garaan na gubatu abdii fedhu sagalaa fuudhaan abdii anaaf ufuudhaan jeefnyaa anaa jibbee anaa jibbee jibbee kun summii obaase jibbee kun summii obaase amma yaa'ii godhuun ta'e amma taraa kanarraa qalladheetiin akkana kutu ta'e qalladheetiin meeshaa kiyya bichaan barbaada meeshaa meeshaa kiyya fuudhaa jiru meeshaa kiyya qorqotaati meeshaa hin qaanfattu hin qaanfattu meeshaa kiyya gisee dhalaa fidduu Hayyee abbaa ilmaan afurii fi gisee dhalaa mana fiduun qaanfattu dhalaan dhiirtisa malee dunarra hin ilmaan jechaan taa'u jiraata jaarsa abbaa beeraa dhiira kudhannaan neessu jibbeetiin jiraata ilmaan jechaan taa'u jiraata amma yaa isin danda'u yaa isin qabnu turaati godhe naagee sanumaafuu meeshaa tiyyaa fudhadhaa mana haa mana si haadhanii aduuta godhuudhaaf mana si haadhanii kalaas hayyee godhe waan biraa kan barbaadu. Anisaa taa'i. Taa'i Anisaa. Anisaa taa'i. Dubbii sun jedhu. Jaarsi hojii hin qabu. Haala lallaasaa. Meeshaa tiyyaan gurra Isaa kabajaan godhu. Meeshaa tiyyaan gurra Nuti gammachuu irratti garaa daran nu gidduu. Gammadaa feetan dhiisa. Isii garaa isii gurguruu kalaas. Intal meeshaa wal fudhataa deebiin siin deebi. Meeshaa tiyyaan gurra Hayyuu meeshaa tiyyaan irra fuudha. Meeshaa tiyyaan irra dhalaa fuudha. Meeshaa tiyyaan irra dhalaa fuudha. Isuma isin ajaa'iba. Uffata kiyyaa waliin qabadha siin jedhe. Uffata kiyyaa waliin qabadha. Gaafa dhuftu baatoo takkaa biyya tokko qabda. Dalagadhee deemta deemta. Dalagadhee deemta deemta. Isaan naa bite. Si waliin naa bite. Si waliin naa bite. Uffata si waliin naa bite. Dalagadhee deemta deemta. Uffata kiyyaa irra dhalaa fuudha. Uffata kiyyaa irra dhalaa fuudha. Dalagan akka niin fuudha jee dhalaa lama mana fiddee fitti uffata addaa hundatti gootee waliin dhibbaa ofiitiif uffata of jibbeetiin jira amma. Jibbeetiin jira. Funyaan qabadhee jira. Yaman kutee. Jibbeetiin dubbii bara amma. Akkaan Isa gadi si baata, gadi si darbataa Ani jira. uffata hin fudhu malee nan baasu. Gadi taa gadi si darbaa. Amma waa intala tana akkana Nan baasu. An qopheen dubbii hojii qabu. Kan akkanatti ablee isa haa isa garsiisu. Ableen isa haa isa garsiisu. Ana kana baate isaa miti. Isin lachuutu. Wallaahi. Isin lachuutu. Yoo isin dadhabeellee tamaa akkatti mootummaan akka isin gadi deebisu Wallaahi. Haala isaan. Amma tokko. Amma uffata oromoo uffata oromoo. Waan nagadhiisa. Intal gadi si darbataa jira. Nagadhiisa. Gadi si darba. Uffata kana Dubbii walitti qaban nagadhiisa. Yalla yoo dubbii kanaaf dubbii qabdu. Kan ta'u deemta. Mana kiyyaan jira. Mana qabdu tola. Mana kiyyaan jira. Mana qabdu. Haa na baasii uffasaan kottu. Na baasii kottu. Qonna baasi. Haa na gaddarbi kottu ayyee. Na gaddarbi kottu numaa hin boo'u. Numaa. Intal Na gaddarbi. Na gaddarbi kottu gadi boo'u. Gadi boo'u mee na ta'e. Mee qonna gabaasi. Intal taa gadi si darba. Qonna baasi dhalaa. Si dhalaa qonna gabaasi. Taataa gadi si Gaafatu intal. Intal taa. Jaarsa kiyyaaf dhalaa mana fiddee bahinaa jechuun qaanfattu ati. Gabaa intal. Intal amala koron guutuu wajjiraan ilmaan irraa horee hin qaanfattu ati. Tal gabaa. Ani isan fadhu. Wallaa akkatti gadi. Isan fadhu. Gurbaa keessa yoo fedhe fuudhi dhalaa bikka biraa geessi. Karaa isaan qasuma. Asuma keessatti buustee garaan si gubata. Asitti Nuti garaan keenya dhadhaa nu dhuge. Mana kana kita garaan qabbanaa. Yaadee nu ilaalcha. Aannan dhugdanii waan takkaa namni hin uuminiin addunyaa kanarratti isin uume isin garsiisa. Haa hojii nu garsiisu. Isiniin uume isin garsiisa. Gammachuun amma isin fifiidan ni hafti taa'e. Gammachuun amma isin fifiidan tun gartame ni hafti. Wallaahi. Ni hafti. Ansi ilaan dhalaa adda deemtu asiitii rabeetiin addunyaarraa isin garsiisa. Maal wallaahi ni hafti. Ni hafnaayi. Akkam beekamnetti isin irraa dalagaa. Summiin abdii baabtee nuuf goonuuf. Summiidha. Inumaa waan abbaa ilmaanii jeetiin xiqqishoo akkana lubbuu keessa gad dhorku. Maal nama Akka akka daqiiqa takka Ajjeefa. maal intalti suudiitti akkasitti asii dira nayitini asiitii isa dira nagatti. Osoo kanatti nagatti osoo kana garuu qabda. Narra nayitani hayyee haa wallaalla. Yalla. Wallaalla khalaas. Nuyi beekna. Ammoo wanta kan barbaadu. Takka. Nagadhiis. Takka fuudhu. Meeshaan Hin fuutu hin fuutu. Ni fuudhu. Intal naa Intal nagadhiis. Intal. Intal ni fuudha nagadhiis meeshaa. Ulaan dubbii qabbe. Qabbe qabbe ulaan dubbii qabbe. Darbeetan mee hayyee nagaddarbitaa. Nagaddarbi. Takka fuutu malee. Nagaddarbi. Gadi si darba. Wallahi meeshaa Haala hin fuutu. Takka fuutu. Yoo lafa Takka takka lafa qabal haala si cuqqaala. Tolaan taatu dirqiin taatu ni Tolaan fi dirqiinis meeshaa Awwa jedhanii. awwa nan yuuti. Tamam gurbaa keessa yoo fete dhalaan afata godhattee atti heerumte. Abiraan gara binnee buusu itti buusu namaa irratti maa qabaasu. Duba dhalaa bikkaratti yoo fete kudhanillee mana fidaa. Khalas hin beeknu maa qabnu. Bakka namni. Dhalaa bikkaratti yoo fete kudhanillee Mana qabnu bira. Dhalaa uumaan beena karaarraa wali qabdee dhuftee duniyaan garaa gubettee ilmaan daa'ima uumaan beena karaarraa duniyaan garaa gubettee fittee. Sii tokkos godhee gata. Sii akka dulloo midhaan Usme ati duniyaan garaa gubettee dhalaa wali qabdee mana fiddee. Amata mana tinggi mana rasa mana namni harus Usme aruuza irratti deema. Aruuza godhaa. Yoo isin aruuza mana kana gootan yoo ani shura Khalaas gaa. Ani isin khalaas. Isin qophaa'eetiin jira. Afaan silas kiree laatan alas ka Afaan lasqaanatti illee gootan. akkatti jaalala biraatee galtu. Odoon akkanatti jaanee gootu aruuza fuula kiyya dura gootan. Akka midhaan. Asii gadi jira. Midhaan guyyaa aruuza sanaa taatu. Dhufa ani eeggadhaa. Hin deemu. Hanga isaan fadhite waan Khalaas morma isin gootan san ilaalaa. Morma fi dhalaan itti deemtu san isin gartee gootanii ilaalaa jaarsa beeraa tortoraa gurbaa keessanii ufuuf. Si jibbee ufuuf. Ni feete chaan olin gaasala akka sun yoo baasa jibbee dur ni bada. Jaaladhee fi nirmaa irraa irraa amma bika jaalalti jirtu. Ilmaan kanaan nama dareeba. Ilmaan kanaan nama dareeba. Ilmaan kanaan nama dareeba. Ilmaan kanaa jechaan bika iyyuu faca'u jee akkana taa'u jira. Tamaam. Ati irra dhalaa bika qabdee fi dhalaa karaa irraa olin qabdee tamaam. Dhalaa miskiina haa fuudhan jettee mana. Ati hulkaatiyyaa dhala habbaa lama mana fiddee fi fuudhiif jetteeti. Anaa wajjin biyya. Yoo nan isin lachuu bara ni beekaa. Anaa wajjin Ni beekaa Anaa cuucuu wajjin. ta'e fiifuu fuula laddeen taa'u jirtaan fuudhuu. Fuula laddeen taa'u jirtaan. Fuudhan keenya Fuula laddeen xiqqisa maan kanneen. Maal fuudhan? Bikka abbaan ilmaan afurii dhufiddee dhalaa mataa loon huccuu isaa maan kanneen. Fuudhan keenya. Atu obboleessa kanaa dhuftee jira. Abdaan naa dhufee. Kalaas tamaa. Mataa nama guutee mataa nama qophaa'anii nama biraa binneera. Halas. Dhalatti usme akka mee rakkinummaan kee maal akkam maal irraa dhabdeeti? Wanni sirra dha. Eh. Rakkina ati jalloodha. An jalloodha. Eh, Jalloo taate Hiriyaa haadhatiyya. qabdi. Haadhatiyya moo maaliif si na dirisa? Laa. Si na dirisa? Isaa sirreessu. Gurbaa keessan jallaa yoo feete maal dirisi? Maal si dadhabnee barsiifnee bidda dalaan kaan fuudhu kaan fuudhu. Akkamitti duniyaa jireenya bareedaa jiraattii fi ana baastee dhalaa fiddee fi ana baastee dhalaa fiddee fi yoo hanqati bultii diyyatee diidee tanaan bultii ta'e diidee sin garsiisin. Tamaam duraanuu dhalaan haasida. Anneen du'e. Dhalaan adawwiidha. Hanqati ati usme fira kiyyattee bultii tiyya diidee tamaam bultii tiyya diidee Anneen jiraatti. Ilmaan kiyya biraalee na baastee mi si baasee si garsiisu ta'a. Ati bara sun itti Taa'u diree Gurbaa gurbaa fuula irratti injiliiste. kafaraa irratti injireessa gurbaa keessan jaarsa beeraa haa dhalaa fuudhan dhalaa taane bitaan fuudhu. Kan abbaa beeraa ana an dhalaan ati irra Ammallee gara dhalaan ati irra mana fiddeettu gartani kudhanillee olii qabii fidii inshallah miskiina biyya dhabee bikka seenuu dhabee goda seenuu dhabee kudhanillee fidiif. Tabraalee gara Tamaam bulchaa dhalaan zambii hin qabdu. Siimmoo sirraa hin dalagu ta'a. Tabraalee- Akka hin beekamnetti Tabraalee duratti gara bulchaa. gabbaatee ilmaan magaalaa kana keessa guddifatte ilmaan guddifatte tamaam. Ati jaarsa kiyyatti heerumsiistee jireenya keessa si gurgureessu tasis magaalaa kana keessatti. Anneen du'e. Ilmaan hin guddifattu Ilmaan kee hin guddifattu. Akka bultii tiyya diidee alan na gaxarii Takka deemtu waan kanatti kana ilmaan inni ta'a waan kana godhatu ni kenna. Maal haatu Khalas sammuu amma khalas amma waan Sammuu biraa Amata mana. Amata mana. Akka fuutu hin taane. Koot bayi. Koot. Maal haala Ganda ani sana dhiisi. Gabaas. Intal koo gabbee. Ani sana uffata kiyyaa fura. Amata nama qophaa'u gabaas gabaas. Intal fargaa ilmaan keenyaatti geessisa kabaja malee kabajaa beeku malee. Kabajaa teessan naa sama jedhan kabajaa. Gabaas gabaas. Dubartii kabajii. Bayi gaddaan yoo ta'a. Kabajaa teessan. Anaa bihaati. Koot Amata bifa tokko muun. Takka fuutu maal Tokko takka bayi. muun. Akka saree gaxarii siin jee. Akka saree adii siin jee. Meeshuma kiyya dhuftee abbaan irra taasisa. Manuma kiyya dhuftee abbaan irra taasisa. Abbaan irra taasisa. Kan na gadhiisi. Reefu na hiite siin geessu. Hayaatiin malee kun karaa malee waan akka barbaadu jettee Na hiitee bar dhalaa jiru na tumtee. Badaa siin kabaju jiraan dhiisi. Taa'e gabbee. Siin kabaju jiraan dhiisi. Ammaan Taa'i. dhalaan nama itti fakkaatee. Siin kabaju jiraan dhiisi. Siin kabaju jira. Huccuu bituu. Warra balkaa ba'a. Yoon hanqaati kan na boochifte kana Suuqa kutan. ilmaan kee siin boochisee. Aruusa keetu waliin. Amata kan jidiginyi kan. Wallaahi mana kiyya taruu sogaraati. Mana kiyya taruu sogaraati. Wallaahi ji onneen na keessatti hin duuneera. Onneen na keessatti hin duuneera. Taayitu maan eeggadhaa. Taayitu maan eeggadhaa. Yaa dawwala dawwala haa dhufanii. Haa dhufanii yalla. Dubbiin guddatee. Taayitiin eeggadhaa. Ani huccuudhaan suuqaa bitachuu kutan jetteemi taayitiin eeggadha. Huccuu bitatatti dhufuuf. Ta'a kaas taayitiin eeggadhanis. Ee gaaddeeti. Taayitiin eeggadha. Woomatti na gootisanii ilaalaa. Woomatti na gootisanii ilaalaa. Baasuu deemtaa? Dirqoo mana kiyya na baasuu deemtaa? Dirqiinis akkatti si baasan. Akkana nan baasu mee na baasi yoo kun wajjin taa'ee. Kootu gabbee jedhu. Ayya ayya. Ee bayi kootu. Ati qabeenya gaddara riyaa kana. Gabbaa jalatti. Kabajaa itti gootu. Maa gaamu gabbaa jalatti. Kabajaa itti gootu. Kabajaa laasa fedhe. Maal godhe? Kabali wallahi Na kabali mee? Mee na kabali. Intala ilmaan keenya jeetu si isaa bala. Ani gaa sila akkas na kabachi mana kiyya na keessa mana kiyya keessa dhabbeetta. Dhalaa fiddee fi hanquma inni dhalaa fiduuf sadi ilaalaa. Gabbaa jalatti. Ammoo jaamaa biraan ni miti. Ulaa kana dinga baasa lafa. An kan nama sitti. Harka kiyya nyaataa dhalaa buusa. Na gateessoo maal isa jinaasa. Waan hin fedhen jaa. Waan hin fedhen jaa. Na teessi haa kunoo kabajaa teessanii sana dheessin hundaa. Wallahi taa gaa kabala harka nurraan barbaadu. Homa feetan sanuu fidaa. Maal waan fidaa mee homa feetan sanuu. Fidaa. Laakiin isin lameen siifi qophee. Wallaahi Sirraa hin dalagu ta'a.